oduu teenya jalqabaatiin yakkoota Oromiyaatti raawwataman kamurraa qulqulluu ta'uu qondaalli olaanaan ABO himan. Amaan filee himannaan Jawaar narratti dhiyeessan maqa balleessiidha jechuun deebi'ii laatan. Deebi'ii amaan filee Jawaariif bal'inaan dhaggeessu. Oduu biraatiin pirezidaantiin naannoo Tigraay duraanii hidhaa dhaabbii irra jiru jedhame. Jeneraal Taaddasa Warradaa guutummaatti hayyama waraana TPLF malee sochii tokkollee godhuu akka hin dandeenye iccitiin ba'e. Gabaasa guutuu qabna. Oduu itti aanuun Ameerikaan midhaan qamadiitii fi bishingaa meetirik toonii 47,000 Itoophiyaatti ergaa jiraachuun dhaga'ame. Kun wayita ministeerri muummee Abiy Ahmad biyyattiin qamadiidhaan of danda'uu ishee ibsanitti yoo ta'u dhimmichi falmii kaaseera. Gabaasa guutuu qabna. Oduu teenyaa xumuraatiin immoo weebsaayitiin pirezidaantii Keeniyaa butamuun dhaga'ame. Gareen haakarootaa pirezidaantiin kun weebsaayitii isaa yoo barbaade shilingii miliyoona 40 ol akka kaffalu gaafataniiru. Dhimmicha irratti mootummaan Keeniyaa ibsa laatee qaba. Bal'inaan dhageessuu akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo teenya galgalaarraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota baay'ee biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin pirezidaantiin naannoo Tigraay duraanii hidhaa dhaabbii irra jiru jedhame. Jeneraal Taaddasa Warradaa guutummaatti hayyama waraana TPLF malee sochii tokkollee godhuu akka hin dandeenye iccitiin ba'e. Akkaataa waliigaltee Piriitooriyaatti bulchiinsa yeroo Tigraay hundaa'e waggaa tokkoof kan hoogganan Leetanaal Jeneraal Taaddasa Warradaa aangoorraa erga kaafamanii as haala akkamii keessa akka jiran odeeffannoon qabatamaan hin bahu ture. Aangoon Jeneraal Taaddasa Warradaa waggaa tokkoof dheerachuu kan morme TPLF filannoo waggaa 6 dura taasifameen mana maree mootummaa Tigraay hundaa'e hojiitti deebisuun isaanii yaadatama. Manni maree kun dura ta'aa TPLF kan ta'an Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el pirezidaantii naannichaa gochuun filuun isaas ni yaadatama. Kaabineen Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu guyyaa walga'ii isaa jalqabaa taasisetti Jeneraal Taaddasaan aangoon bulchiinsa yeroo humnaan qabamaa akka jiru dubbatanii turan. Gaafasuma sana fuulli feesbuukii waajjira pirezidaantii ibsa gabaabaa baaseen qaamoleen filatamneerraa jedhan galma walga'ii kaabinee bulchiinsa yeroo keessatti walga'ii kaabinee eegaluun isaanii ni yaadatama. Qaamoleen kun hooggansaan kan filataman rakkinichi marii fi waliigalteedhaan akka furamu waamicha dhiyaate dhiisanii akka ta'e eeruun isaanis ni yaadatama. Dhimmichas qeeqanii turan. Taaddasan guyyaa walga'iin kaabinee eegale guyyaa daandiin balaafamaa eegale akka taasisu ibsuun sababa kanaan rakkoo dhalatuuf kan itti gaafatamu aangoo bulchiinsa yeroo humnaan qaama qabataa jiru akka ta'e ibsuun barbaadaa jechuunis Jeneraal Taaddasaan akeekkachiisuun isaanii ni yaadatama. Ergaa isaanii xumuraa kana erga dabarsanii booda yeroo ammaa haala akkamii keessa akka jiran gaaffii namoota baay'ee ta'eera. Dhimma kana ilaalchisuun BBC'n afaan Tigriffaa haala jiru adda baasuuf carraaqaa akka ture ibsee gabaasa bal'aa qabatee ba'eera. BBC'n gaafa roobii Itoophiyaatti ambasaadarri Ameerikaa Ervin Maasingaa gara Maqalee imaluu isaanii hordofee Leetanaal Jeneraal Taaddasaan haala akkamii keessa akka jiran yaaliin taasifameera baruudhaaf yeroo jalqabaatiifis namoota dhimmicha itti dhiyeenyaan beekan irraa ragaa qabatamaa argachuun danda'ameera. Maddi yaaddoo nageenyaatiif jecha maqaan isaanii akka hin ibsamne gaafatan akka jedhanitti ambasaaddar Maasingaan Jeneraal Taaddasaa waliin wal arguudhaaf beellama qabatanii Finfinneedhaa gara Maqaleetti imalan. Dhugaa dubbachuuf ambasaaddar Maasingaan Jeneraal Taaddasaa dubbisuudhaaf kan yaalan amma qofaaf miti. Kana duras yaalanii hin milkoofne ture kan jedhan maddi kun yookaan firri dhiyoo Jeneraalichaa beellamni amma duraas haqamaa turuu dubbatan. Torbaan kana gaafa roobii beellamni qabame carraaqqii lammataa akka ta'e siman. Beellamni erga qabame booda abdii wal arguu jedhu qabna turre. Beellamni ganama sa'aatii 5tti ture jedha namni dhimmicha hordofaa turan. Isaanis beellama akka qaban beeku ture. Ambasaaddarichi Maqalee akka seenanis beeku ture yookaan Jeneraaltichi waan ambasaaddarichi irra jiran hordofaa turan. Booda garuu naannoo sa'aatii 4tti hoogganaan nageenyaa isaa ijoodhaaf bilbilame ajajni darbeera wanti jedhu dubbatame jedhan.
beellama Jeneraal Taaddasaatiif Ambasaaddar Maasingaatiif sa'aatiin tokko yeroo hafu bilbila hoogganaa eeyduu VIP irraa bilbilameen haalichi akka jijjiirame maddi kun BBCtti himama. Hin dabaalina sochii tokkollee humaa hin godhina konkolaattonni akka hin sochoone. Kanaas Jeneraal Taaddasaadhaaf beeksisa ajaja jedhu akka kenname ibsan. Dabalataan ajajni kun erga dabree booda sochii kamuu yoo gootan humni biraa isin dhaabsisu jira. Kanaaf ammoo rakkoon homtu akka hin mudanne sochii kamuu akka hin goone ajajni jedhu gubbaadha akka darbee dubbata namni kun. Qajeelfamni kun jeneraalicha konkolaachiftootaaf namoota isaan gargaaraniif akka itti himamu ajajni kan darbe. Ajajaan eeyduu isaanii ajaja kana Leetanaal Jeneraal Taaddasaa erga gurra buusee booda jeneraalichi ajajicha akka hin fudhannee fi ani ofii kootiif konkolaataa oofee nan deema yookaan ammoo konkolaataa kootiin deemee ambasaaddara Ameerikaa waliin qunnama jechuudhaan akka dubbate himam. Kunis maatii fi eeyduu jeneraalichaa biratti yaaddoo uume akka ture maddi kun BBCtti himeera. Keessumaa maatiin isaanii adaraa jeneraala koo dhiisi haala jiruun maal uumamuu akka danda'u hin beekamu jechuudhaan akka jeneraaltichi tasuma ambasaaddara waliin agarree kadhatanii akka turan dubbata maddi kun. Ambasaaddarichi jeneraal Taaddasaa waliin wal arguudhaaf abdii godhatanii akka turan kan eeru maddichi jeneraalichi gorsa maatii isaa dhagaanii manaa osoo hin ba'in guyyaa sana akka hafan yaadatam. Haala jiru ambasaaddar Maasingaadhaafis bilbilanii akka hubachiisan eeru. Mariin jeneraaltichaa fi akkasumas ammoo ambasaaddara Ameerikaa jidduutti daqiiqaa 20 akka gaggeeffame kan ibsu maddi kun mariin kun maal akka ta'e garuu hin beeku jedhan. Maddi dhimmichaaf itti dhiyoo jiran taateen kun jeneraalli naannoo tokko bulchaa turan kun mirgi dubbachuu isaanii, mirga nama dubbisuu isaaniitii fi mirgi socho'uu isaanii akka dhorkame agarsiisaa jechuun ibsan yookaan jeneraalichi hidhaa irratti argamu jedhan. Osoo bahaniiru ta'e maal isaan qunnamuu mala ture jechuudhaanis yaadda'uun gaafatu maddi kun. Eeydoonni jeneraalichaa qofaa isin gad hin dhiifnu waliin deemna malee jedhanii jeneraalticha qabaa turanii jedhan. Ambasaaddar Maasingaan durataa itti aanaa TPLF Amaanu'eel Asaffaatiif aangawoota naannichaa kaawwali waa'ee waliigaltee Piriitooriyaatiif waa'ee buqqaatota Tigraay irratti mari'atanii akka deebi'an gabaasnichi ba'e ni mul'isa. Gaafii guddaan jeneraaltichi dhuguma hidhaa mana keessaa yookaan hidhaa dhaabbii irra jiru kan jedhu ture. Leetanaal Jeneraal Taaddasa Warradaa yeroo aangoo irra turanis ta'e akka itti gaafatamaa waraanaatti dhiibbaan hojii baay'ee waan isaan irra tureef kana duraas badaa alatti ba'anii akka hin sochoone himamam. Ta'us roobii darbee as maatiin isaanii hidhaa dhaabbii irra akka jiran akka itti dhagahame maddeen kun ni dubbatu. Ebla 30 aangoo irraa kaafamanii itti gaafatamaa TPLF Dabratsiyoon akka bakka buufaman erga himame as gara waajjira pirezidaantiitti deemanii akka hin beeknee fi bulchiinsa naannichaa wajjinis hariiroo akka hin qabne dubbatu maddi kun. Ta'ullee waajjira dhiyoo mana jireenyaa isaanii jirutti akka deemanii fi yeroo baay'ee mana keessatti kitaaba dubbisuudhaan jeneraaltichi akka dabarsan BBCf mirkaneessa maddi kun. Waajjira isaanii kanaaf yeroo kaan ammoo hoteela Pilaaneet jedhamutti namoota akka argataa turanis himame. Kunis kan ta'u eeyyama qondaaltota mootummaa TPLF fi to'annoo tikaa wayyaaneetiin akka ta'e eeramam. Muddamni Tigraay keessa jiru gareeleen isaan yaaddeessu jeneraalicha argachuu akka barbaadan kan eeran maddeen kun qaamonni isaan argatanii turan akka jiranis ibsu. Fakkeenyaaf ambasaadarri Noorweey duraanii tokko gamtaa Awurooppaatiin akka ergaman amanaman torbee tokko dura jeneraalticha hoteela Pilaaneetitti argatanii turanii jedhamam. Kunis ammoo hayyama TPLF godheen qofa ture. Oduu biraatiin yakkoota Oromiyaatti raawwataman kamuu irraa qulqulluu ta'uu qondaalli olaanaan ABO himan. Amaanfilee himannaan Jawaar narratti dhiyeessan maqaa balleessiidha jechuun deebii laatan. Haaluma kanaan namoota Jawaar Mohammad maqaa waamee ABO keessatti yakka raawwachaa jiran jechuun ibsa keessaa tokko kan ta'e qondaalli ABO Amaanfilee deebii dhimmicha irratti kennuuf dirqameera. Amaanfilee kallattii miidiyaa jedhamu faanaaf gaaffii taasiseen himannaawwan isa irratti dhiyaataniif dhaaba isaanii akkasumas ammoo dhimmoota biraa irratti waan gaafatameef deebii laateera. Jawaar as dhiyoo ABO'n gullallee yakka hedduu keessumaa ajjeechaa Oromiyaa qindeessuu keessatti gahee akka qabdu himaa turan. Fakkeenyaaf qondaaltota ABO keessaa Amaanfilee yakkoota godinaalee Oromiyaa keessatti raawwatamu qindeessaa akka ture Jawaar deddeebiin ibsaa turan. Jawaar taatee godinaalee Oromiyaa keessumaa Arsii, Harargee akkasumas Shawaa keessatti raawwatamu namoota qindeessuu keessaa tokko isa duraatii jechuun amaanitti quba qabum. Dhimmicha irratti
deebi'ii kan kennan Amanfilee wayita ajjeechaan raawwatamaa ture jedhamu kana ani filannoodhaaf shaambuun ture jedhan. Achi yeroon as deebi'u Jawaar Maammawwaan kiyyaa barreessaa akka jiru namaatu natti hime kan jedhu Amanfilee Jawaar taatee himannaa kana deddeebiin akka dhiyeessan anis argeen ture jedhan. Jalqaba irratti ani yeroo ajjeechaan raawwatameera jedhamu kana filannoodhaaf qophaa'aan ture kan jedhan Amanfilee ani yeroon waan akkasii qindeessuuf ajjeechaadhaaf haala mijjeessu ammatti hin qabu jedhan. Ani waan akkasii yeroon qindeessu qondaaltonni ABO olaanoon biroo na bira jiran akkamiin jarri sun nan agarrere jechuun gaafata Amanfilee. Dhuguma uummata kana akka wallaalaatti ilaaluun sirrii miti kan jedhu qondaalli ABO kun uummanni kun ani yoon isaan ajjeese amma hin beeku jechuun Jawaar gaafateera. Taateen kun akkasumaan tahe jedhanii maqaa koo na balleessuudha tasuma Jawaar itti yaadee waan godhaa jiruudha jechuun deebii laata Amanfilee qulqulluu ta'uu isaa yoo ibsu. Ani dhuguma erga bara 1991 as kutaalee Arsii dabalatee kutaalee Oromiyaa hedduu keessa hin deemne kan jedhan qondaalli ABO kun Harargees ergaan deeme bubbuleera jedhan. Inni biraa dhuguma ani osoon humna ittiin mootummaa ajajee namoota nagaa ajjeesu qabaadhe anilleen jabaadha jechuun dubbata qondaalli ABO kun ibsa kennaniin. Malee waan ani achi dhaqee yookaan immoo mootummaa ajajee mootummaatiin dhaqaatiin nama fixa ajjeesaa jedhee humna akkasii qabataan anintu nama ajaa'ibaati. Isa kana mootummaa ajajuu danda'a taanaan qaama mootummaa ajajee ajjeesaa hidhaa fixaa jechuu danda'a taanaan anuu fagoo jira jechuudha akkas taanaan. So kanaafi inni kun waan dhugaarra fagaate. Oduu biraatiin Ameerikaan midhaan qamadiitiif bishingaa meetirik toonii 47,000 Itoophiyaatti ergaa jiraachuun dhaga'ame. Kun wayita ministeerri muummee Abiyyi biyyattiin qamadiidhaan of danda'u ishee ibsanitti yoo ta'u dhimmichi falmii guddaa kaaseera. Haaluma kanaan dooniin fe'umsaa asxaa Ameerikaa qabdu midhaan nyaataa Ameerikaatti oomishame meetirik toonii 47,000tti dhiyaatu baattee gara Itoophiyaatti imalaa jirti jedhame. Kunis qaama sagantaa deeggarsa nyaataa hatattamaa Waashingitaniin dhiyaate yoo ta'u ragaalee mootummaan qamadiidhaan of dandeenyeerraa jedhu gabaasuun ala biyyattiin ammallee dhiyeessii midhaan gargaarsa namoomaa irratti hirkachuu ishee kun agarsiiftuudha jedhame. Dooniin Liberty Glory jedhamtu kun sagantaa tumsa gargaarsa mootummaa United States yookaan ammoo Food for Peace jedhamu jalatti bishingaa meetirik toonii 37,700 qamadii meetirik toonii 200 baatee buufata Houston Texas irraa kaateetti jedhame. Akka ministeerri qonnaa Ameerikaatiif gareewwan indaastirii qonnaa Ameerikaa gabaasanitti dooniin kun erga garba Atlaantikii qaxxaamurtee booda fiixee kibba Afrikaa maruudhaan gara Afrikaa bahaatti deemaa jirti. Dhiyeessiin midhaan gargaarsaa kun kan raawwatame USDN dhaabbata gargaarsaa Catholic Relief Service waliin deeggarsa nyaataatiif namoomaa hatattamaa $200 miliyoona 200 miliyoona 35 ga'u Itoophiyaaf Suudaaniif kennuudhaaf waliigaltee bu'uuraa taasisuu isaa erga beeksisee guyyoota muraasa booda ture. Akka ministeera qonnaa Ameerikaa ibsetti tumsi gargaarsaa kun oomisha qonnaa Ameerikaa meetirik toonii 110,010 ol namoota miiliyoonaan lakkaa'aman kanneen balaa beelaatiif hanqina nyaataa hamaaf saaxilamaniif gahuuf sochoosam. Isaan keessaas duula oopereeshinii hojii hatattamaa waliinii Itoophiyaa fi akkasumas ammoo duula piroojeektii hatattamaa Suudaan jiru keessatti argamu kana keessatti hammatamaniiru. Deeggarsi namoomaa Ameerikaa kun oduun isaa kan dhaga'ame falmii mootummaan Itoophiyaa qamadiidhaan of dandeenyeerra jedhuu fi qorannoo bilisaa taasifameen ammallee dhiyeessiin alaa akka barbaachisu agarsiisu jidduu garaagarummaan itti fufee wayita jiruttidha. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmadiif ministeerri qonnaa Itoophiyaa irra deddeebiin ibsa kennaa turaniin Itoophiyaan qamadii daldala alaa galchuu dhaabdeetti yookaan ammoo Itoophiyaan alaa qamadii galchuu dhaabdeetti jallisii dabalataatiif qonna kilaasterii babal'isuudhaan Itoophiyaan of dandeetteetti akkasumas ammoo qamadii alatti ergachuu jalqabdeetti jechuun wayita ibsaa turanittidha. Qondaaltonni mootummaa itti dabaluudhaan qamadiin kamiyyuu gara biyyaa seenuu baqattootaaf deeggarsa namoomaa qofaaf kan oolu malee kaaniif yookaan lammiilee Itoophiyaa biraaf miti jechuun falmu. Amma garuu dubbiin kun soba Ameerikaan ammallee qamadii gara Itoophiyaatti ergaa jirti jedhu gabaasni arrabe. Oduu teenya xumuraatiin weebsaayitiin pirezidaantii Keeniyaa butamuun dhaga'ame. Gareen haakaroota pirezidaantiin kun weebsaayitii yoo barbaade shilingii miliyoona 40 ol akka kaffalu gaafataniiru.
Haaluma kanaan weebsaayitiin ofiisaa pirezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Saamu'eel Ruuttoo butamee akka jiru himameera yookaan haggodhameera jedhame. Ganamarraa akka butame kan ibsame weebsaayitiin kun hamma yoonaa akka hin deebine miidiyaaleen biyyattii gabaasan. Mootummaan eenyu akka weebsaayitii kana bute ammatti hin saaxille ta'ullee ministeerri odeeffannoo biyyattii Wiiliyaam Kabogo ragaan dhimma iccitii ta'e akka jalaa hin cabin yookaan hin fudhatamin mirkaneessaniiru. Akka tarkaanfii of eeggannootti tajaajilicha deebisanii dhaabuudhaaf yookaan deebisuudhaaf xiinxala bal'aa gochuu fi balaa dabalataa ittisuudhaaf jecha argamni weebsaayitii pirezidaantichaa yeroodhaaf daangeffame akka ture ministeerri biyyattii kun hubachiisaniiru. Ministeerichi weebsaayitii pirezidaantii kanaa deebisuudhaaf ammallee hojii bal'aan hojjetamaa jira jedhan. Sirni mootummaatiif tajaajiloonni dijitaalaa ammallee nagaaf hojiirra akka jiru kaan ammoo dabalanii ibsan. Miidiyaaleen biyya keessaa Keeniyaa akka gabaasanitti namoonni weerara saayibarii kanarratti bobba'an yookaan ammoo weebsaayitii pirezidaantichaa butan maallaqa guddaa akka kaffalamu gaafataniiru. Keessumaa maallaqa kana biitkoyiniidhaan akka gaafatan kan ere miidiyaan biyyattii Citizen ammatti maallaqni gaafatame shilingii Keeniyaa miliyoona 42 akka ta'e eram. Akkasumas ammoo weebsaayitiin kun akka deebi'uuf haga galgalaarraa sa'aatii 6tti kennameefii jira jedhame. Yookaan ammoo walakkaa halkaniitti maallaqni guddaan hin kaffalamu taanaan hin deebifnu jechuun haakaroonni akka dhaadatan miidiyaan biyyattii gabaaseera. Kana qofaa miti yoo mootummaan maallaqa kana hin kaffalle guutummaatti ragaalee mootummaa dhimma iccitii ta'an guututti akka gallakkifaman gareen haakarootaa pirezidaanticha doorsisaniiru jedha miidiyaan biyyattii. Ministeerichi dhimma kana gadi fageenyaan kan hin ibsine ta'anillee ejansoonni mootummaa qorannoo bal'aa gocha dhimma kana duuba jiru guutummaatti adda baasuudhaaf gaggeessaa akka jiran dubbatan. Taateen akkasii haarawaa miti. Torbaanota dura haaluma wal fakkaatuun weebsaayitiin ministeera Haajaalaa Somaaliilaand butamee ijoo dubbii ture. Weebsaayitiiwwan butamuun kun keessumaa kan qondaaltota olaanoo irratti xiyyeeffachuun kun iccitii mootummaa tokkootiif balaa guddaa akka ta'etti amanama. Addatti ammoo biyyoota dimokiraasiidhaan badhaadhan akka Keeniyaatiif wantoonni akkasii qormaata guddaadha jedhu xiinxaltoonni.